Ayana Kambarara Kumalama di Demisa di Ilaltise Addibilisumma Oromo Irgaba Gagesani Dabarsejra Addibilisumma Oromo Barhara Barakumalama di Demisa di Ilaltise Bagabarahara Barakumalama di Demisa di Nagangesan Jechaha Wikabu Makaho Ganota Addibilisumma Oromo Misensot Hogganoota fi miseensota addabilisummaa Oromoo mana hidhaa jiranii qabsaa'ota walii galaa fi akkasumas uummata keenya gidiraa jaarraa tokko as argee hin beekne mudataa jiru garuu murannoon demokiraasii fi mirgaa falmaa finiinsaa jiruutiin isinii dabarsina jedheera. Barri haaraa kun uummata Oromoof bara ajjechaa suukanneessaa roorroo fi gidiraan irraa dhaabbatu haqnii fi dhugaan uummata Oromoo bakka argatee uummanni keenya mataa ol qabatee biyya isaa irratti nagaaf tasgabbiin jiraatu akka ta'u addibilisummaa Oromoo hawwii qabu dabarsee jira. Barri xumuramee jiru barri 2022 yeroo itti abaa'oon akka dhaabaatii fi uummanni Oromoo akka sabaatti roorroo akkaan ulfaataa nu mudatan tahee darbee jira. Miseensonni fi hooggantoonni addibilisummaa Oromoo badii malee haqa waaqatamanii harrayyuu manneen hidhaa keessatti gidiraarra turuutti dabalee miseensa hoogganaa adda bilisummaa Oromoo mana hidhaa keessaa waamame bara itti ajjeefamee fi haga ammaas haqa dhabamsiifame keessa dabarree duulli maqaa waraana bilisummaa Oromoo dhabamsiisu jedhuun Oromiyaa keessatti humnoota mootummaan geggeeffamaa jiruun uummanni keenya bara kana keessa bakka hedduutti jumlaan barbadaa'insa qa'ee fi gidiraa suukanneessaan akka isa mudatuuf sababa ta'eera. Duulli humnoota finxaaleeyyii amaa humna addaa mootummaa naannoo amaa kan paartii badhaan aangoorra jiruun ifatti deemaa jiru ammoo uummanni keenya erga irraa tokko oliin dura harkaa fi harma muramee humna garboomame kaasee akka bara kanaa ifatti ajjechaan suukanneessaan kan irratti raawwate akka hin jirre addunyaatu argee jedha abaa'oon. Weerartoota faannoo jedhaman of fuuldura golgachuun kan akeeka minilikii deebisuu qabanii fi hidhattoonni badhaadhinaa bobbaasee waliin tumsuun yaa'i morma muranii fannisuu fi roorroon suukanneessaan raawwachuurra dabranii waraabanii ittiin dhaadataa fi agarsiifataa turan haalli uummata keenyaa sadarkaa jiraachuu fi dhabamuurra yookaan dhabamuurra jiraachuuf falmachuu mirkaneesse. Duula uummata Oromoo irratti addatti walii galattis lammiilee Oromiyaa irratti humnoota qindaa'oo ta'an kanneen bara 2022 xumurame kana keessa geggeeffame akkuma babal'ataa deemuun sochiin ofitti suuqeerroo bilisummaa Oromoo fi barattootaan walii galatti uummata Oromootiin guutuu Oromiyaa keessatti taasifames Oromoon roorroo daangaa dabartee callisee ilaaluu akka hin dandeenye hiriirtoonni waamichaa adda bilisummaa Oromoo simachuun taasifamaa jiru ragaa guddaa ta'a jechuun abaa'oon ibseera. Kan kana dhaabuu danda'u mirga Oromoo fi lammiilee Oromiyaa kabajuu qofadhas jedheera. Walumaa galatti uummanni keenya yeroon itti lubbuu isaaf wabii dhabee bahee galuuf yaaddoo ulfaataa keessa seen yeroo Finfinnee dabalatee Oromummaan ifatti yakka taasifamedha jedha addibilisummaa Oromoo. Addibilisummaa Oromoo haala walxaxaa fi ulfaataa akka dhaabaattis ta'e akka uummataatti lammiileen Oromiyaa keessa jiru gidiraa fi roorroo itti aggaamame kana irra aanuuf furmaanni jiru. Gatii qabsoon gaafatummaa rabaafne kaayyoo bilisummaa Oromoo dimokiraasii fi mirga Oromoo milkeessuuf akkuma qabsootti seennetti ammas duulaa fi yakka suukanneessaan nurra gahaa jiruun otoo hin jilbeenfatin tokkummaa keenya walitti qindeessine hojjechuun biyya keenya irratti nagaan jiraachuuf soosso'uu ta'uurra darbine hubachiisuu barbaannaa jedheera addibilisummaa Oromoo. Kanneen Oromiyaa weeraru uummata Oromoo biyya biyyoosaa irratti ajjeesu salphisu fi saamanii hiyyoomsuun ofii abbaa itti ta'u walii galatti yakka suukanneessaa raawwachuuf raawwachiisuun uummata Oromoo mataa gadi qabachiisanii bituuf dhamaan uummanni Oromoo harkas muramu morma kutamee ittiin sarbamus ta'ullee duulli daguuggii sanyii irratti geggeeffamu dhumeetu dhabama malee kabaja namummaa mirgaa fi bilisummaa isaa wareegama feesisu baasurraa of booda kan hin deebine ta'uun hubatamu akka qabu abaa'oon ibsee jira.
Addatti kanneen bara dabarsine kana keessa duula uummata Oromoo Oromiyaa irratti bananiin saba kana lafarraa dhabamsisne Empire Minilikii jaarraa 21ffaa ijaarra jedhanii abjootan ija seeraaf heeraan hafee akkuma namummaattu warreen waliin jireenya uummattootaa sadarkaa yaaddessaatti ceesisan yakkamtoota ta'uu addunyaatti agarsiisaniiru. Duulaa fi balaa humnoota diinaa uummata Oromoo tahaniin baname qolachuun Oromoo fi Oromiyaa ittisuuf darbees nageenya tasgabbii uummataa mirkaneessuuf akkuma amma godhamaa jiru keessaaf alaan waliif dirmannaa fi jaatanii olaanaatu barbaachisaas jedheera. Kan adda bilisummaa Oromoo irratti barootaaf deemaa tureef jiru dhaabichi murannoon falmataa yoo nagees kanuma. Kana malees akka karooraatti kan abaa'uun kaa'e humni uummanni Oromoo qabu tokko tokkummaa uummata Oromooti. Haala kana hubachuun uummanni keenya karaa hundaan tokkummaa uummata keenyaa eeguuf jabeessuu irratti akka hojjetu abaa'uun dhaamee jira. Yeroo uummata Oromoo fakkaan murteessaa fi qormaata ulfaataa ta'e kana keessaa ba'uuf bara haaraa itti seenaa jirru 2023 keessa uummanni keenya tokkummaa isaa kan duriirra cimsuun roorroo bifa kamiinuu irra gahaa jiru bifa barbaachisaadha jedhee fi isaaf danda'ame maraan ofirraa qolachuun akeeka mirga isaa danquuf socho'amu irra aanuuf qalbii haaraa fi yaada haaraan sossa'uun murteessaadha jedha abaa'uun. Kana malees uummanni hin ijaaramne humna hin ta'u. Humna ta'an malee ammoo kaayyoo ka'aniif galmaan ga'uun hin danda'amu akeeka galmaan ga'uuf immoo ammas ijaaramuun caalmaatti murteessaadha jedha. Qabsoo bilisummaa Oromoon hanga ammaatti injifannoolee galmeessuu kan danda'e waan adda bilisummaa Oromoo jalatti ijaarame tokkummaan qabsoo godheefidha. Kanuma hubachuunis baroota darban qabsoo keenyaaf jaarmiyaa keenya adda bilisummaa Oromoo dadhabsiisuuf dhabamsiisuuf shira xaxame maseensaa yoo nageenyeessi jedha. Bara 2023 kana keessa uummanni keenya dhaaba kallacha qabsoo abdii Oromoo Oromiyaa kan weerartootaaf ammoo yaaddoo ta'e roga hundaan cimsataaf jabeessaa walii birmataaf wal deeggaraa wareegama qabsoon feetu baase mirga isaa akka harka galfatuuf yoomillee caalaa onneen socho'uun dirqama qabsoon nurraa eeggattudha jedha abaa'uun ibsa kanaan. Haalli Oromiyaa fi waliigala Empire Itoophiyaa rakkoolee siyaasaa dinagdee hawaasummaaf nageenyaan yeroo kamuu caalaa walxaxaa ta'e keessa galuun yaaddeessaa waan jiruuf lammiileen Oromiyaa mootummaa jireenyaaf nageenya isaaf wabii ta'u dhugoomsuun fardiidha jedha. Kanaafis odoo yeroon hin barfannee fi gaagaa'amni caalu uummataaf biyya keenyarra hin geenye mootummaa ce'umsa biyyaalessaa naannoo Oromiyaa ijaaruun jabinaan qabsaa'uun Oromiyaa irratti nagaaf tasgabbiin wabii lubbuu jireenya lammiilee mirkaneessuu akka dhugoomuuf dhaabotiin siyaasaa hundi qooda isaanii bahatuun murteessaa ta'uu abaa'uun amantaa qabu ibsedha. Akkasumas qabsaa'onni miseensonni qeerroon bilisummaa Oromoo fi deeggartoonni adda bilisummaa Oromoo dirqamni qabsoo fi diidhaan fuula keenya dura jiru akkaan jabaa ta'u hubattanii jaarmaa keessan daran cimsuu fi dirqama dhaabaa dachaan bahu akka qabdan abaa'uun waamicha godheera. Keessumaa dureen qabsichaa qeerroo fi barattoonni lammiilee Oromiyaa sochii roorroo qolannaa guutummaa Oromiyaa keessatti eegalee finiinaa jiru walitti fufiinsaan geggeessuun dimokiraasii bilisummaa fi nagaa uummanni keenya biyya isaa Oromiyaa irratti dheebote dhugoomsuuf hidhaa murna badhaadhinaa gidiraa fi yakkasuu kanneessaa gareelee finxaaleeyyiin humnoota mootummaan deeggaramanii deemaa jiruuf odoo hin jilbeenfatin akka itti fuftanii jedha. Itti dabaluudhaanis duula uummata Oromoo Oromiyaa irratti deemaa jiruun lammiileen keenya lubbuu baraaruuf sochii taasifamaa jiruun cinatti kanneen lubbuu baafattaniif rakkoolee adda addaaf saaxilaman uummanni keenya keessaaf alaan jarmaaleen gargaarsaaf namoomaa waliigalatti kanneen namummaa fi haqaaf dhaabbattan akka daddaffiin birmattan abaa'uun gaafatee jira. Gama kaaniin sabaa fi sablammiileen cunqunfamoon dhaabonni mirkanaa'u dimokiraasii fi mirga uummattootaaf qabsoorra jirtan humnoonni dimokiraasii fi kabajamuu mirga dhala namaaf dhaabbattan hundi yakkasuu kanneessaa uummata Oromoo irrattii fi lammiilee Oromiyaa irratti deemaa jiru kana callisanii ilaaluun seenaan kan gaafachiisu ta'utti dabalee
hariroo waliin jireenya ollummaa hegereerratti gaaddisa hamaa akka uumu hubachuun bifa isaaniif danda'ame sagalee ta'u akka qaban abaa'un ibse. Bara 2023 keessa hundi keenya oromummaa fi oromiyaa ittisuuf yaaddoo hegeree jireenya uummata keenyaaf lammiilee oromiyaaf furmaata waara argamsiisuuf tokkummaan hasochoonuu jedha abaa'un. Abaa'un irra deebi'ee barri haaraa kun uummata oromoo fi lammiilee oromiyaa maraaf bara ajjechaa suukanneessaa roorroo fi gidiraan irraa dhaabbatu haqnii fi dhugaan uummata oromoo fi lammiilee oromiyaa bakka argatte uummanni keenya mataa ol qabatee biyya isaarratti bilisummaadhaan oromiyaa nagaa fi tasgabbii qabdu keessa jiraatu akka nuuf ta'u addi bilisummaa oromoo hawwii qabu dabarseera. Abaa'un ergaa yaana bara 2023 ilaalchisee dabarseen barri bara milkiif injifannoo isiniif haa ta'us jedheera.